maqaan kiyya Abbaa Gadaa Boorana Kura Jaarsoo Kuraati. Abbaa Gadaa Boorana 71 keessa jechuudha. Amma baalli fuunee gooroo gadooma harka qabna. Gadoomaallee ganni 8 obbaafanne. Amma baalli kennuu fi waggaa haaraa dhuftan bara 2017 gaaf jigurran dhalaa keessa nagaan baalli kenninaa jechuudha. Nami baalli narra fuudhulleen guyyoo boruu guyyooti. Amma fiixee dooriiti qophaa'ee jira jechuudha. Maqaan kiyya guyyoo boruu guyyoodha. Abbaa fiixee doorii Gogeessi Boorana shani. Gogeessi Boorana shanan keessa Gogeessi lammaffaati. Gogeessi baalli Kura Jaarsoo Abbaa Gadaa Boorana Gogeessi tokkoffaa irra baalli fuudhaa qophaa'u jiru. Ji'oota shaniin booda yoo shaniin dudduubatti baalli guyyaa gurran dhalaa ji'ee gurran dhalaa irratti fuudha. Aadaan tuni waan Booranni ittiin dhalee dhalchu haayoon harma kee jirti wanni ittiin horanii bulancuuf aadatan kee jirti jechuudha. Aadatan wanni Booranni gulyaa'ee gulu ganame hojjatuu fi haayootti harma kee jira. Ta'illeen ittiin dhalee dhalchu aadaa tana Oromoon sirni keessaa dhalate keessaa guddate afaanumaan akaakawwan irraa gara ilmaatti dabarfataa ture jechuudha. Nam baalli sun fuudha qophaa'u jiru. Dooroo mam yeroo kun darrabba. Namni nurra fuun Abbaa Gadaa Kura Jaarsooti nama galmoo daadhaabuuf qophaa'u jiru. Jajjabdu. Nullee namni yeroo baalli fuuna Booranii immoo harka kennatti rakkabuuf Booran nu kennuuf qophaa'u jiru. Qophiin jilatullee qophii jajjabdu. Karaa mootummaa kennaa Oromiyaatti, karaa mootummaa kennaa Itoophiyaatti nami cuuf kunum jirutti yeroo qophii kanarra deeggarsa adda addaatti ciminaan nu bira jetti. Warri miidiyaa, warri mootummaa, warri miti mootummaa hirmaannaa guddaan, saayinni guddaan ardaalee jira ana hariiroo kabaalli fuunutti hirmaatee akka nu waliin ejjetti jishanan kanatti ciminaan waan barbaachisaa waan deeggar adda addaa hordoffiin karaa miidiyaaleeti adda addaatiin akka nu waliin ejjitan dhaamsi guddaa dabarse. Ana akka ergaa dabarfachuu fedhu jilti tun jil gugurdoo akkuma biyyaattu qaamii illeen nu birejjee akka nu qarqaarfeen qaamii dhaabbileen gargaraa ta'e inni ijoolleen akka nu birejjitee nu qarqaartu feen kaani sabalammiin Itoophiyaa keessa jirtulleen cufu jilti namuyyuu dhowwan qabdu dhuftee nu waliin gammaddee akka nu deeggarta barbaanna. Kaani uummatii bal'aan Boorana cuftinu uummatii Oromoo sabaaf sablammoonni biyya keessaa biyya laallee jiranii dhuftanii ittiin aadaa tana yoo daawwattan guddoo tarma kee jira aadaa tana mul'isanii akkasiin addunyaallee mul'attu qaamii miidiyaalleen dhufee dabarsu. Miidiyaan biyya kee jiran hundinuu akka dhufee nu laalee nu dabarsu. Akka turistii yoo dhufee daawwatee ittiin irra gammade dhoowwan hoota nu waliin gammadaa nu waliin ajila saniin jennaan.
Amma kan kiyya Abbaa Gadaa Boorana Kura Jaarsooti. Abbaa Gadaa Boorana kami tokkeessoo jechuudha. Amma baalli fuunee gooroo gadooma harka qabna. Gadoomaallee gandi 8 bobbaafanne amma baalli kennuu fi waggaa haaraa dhuftan bara 2017 gaaf jigurran dhalaa keessa nagaan baalli kenninaa jechuudha. Nami baalli narra fuudhulleen guyyoo boruu guyyooti. Amma fiixee dooriiti qophaa'ee jira jechuudha. Maqaan kiyya guyyoo boruu guyyoodha. Abbaa fiixee doorii Gogeessi Booranaa. Gogeessi Booranaa 5. Gogeessi Booranaa 5 keessa Gogeessi lammaffaati. Gogeessi baalli Kura Jaarsoo Abbaa Gadaa Booranaa Gogeessi tokkoffaa irra baalli fuudhaa qophaa'uu jiru. Yoo 5 booda yoo 5 dudduubatti baalli guyyaa gurran dhala jee gurran dhala irratti fuudha. Aadaan tunini waan Booranni ittiin dhalee dhalchu haayoon harma kee jirti wanni ittiin horanii bulan cufa aadatan kee jirti jechuudha. Aadatan wanni Booranni gulu yaa'ee gulu ganame hojjatuu fi haayootti harma kee jira. Wanni nama sa'illeen ittiin dhalee dhalchu aadaa tanaa jechuudha. Aadaa tana Oromoon sirni gadaa kana keessaa dhalate keessaa guddate afaanumaan akaakawwan irraa abaabawwan irraa gara ilmaatti dabarfataa ture jechuudha. Namni baalli sun fuudha qophaa'uu jiru. Dooroo mammi yeroo kun darrabba. Namni nurra fuun Abbaa Gadaa Kura Jaarsooti nama galmoo daadhaabuuf qophaa'uu jiru. Yeroon kun yeroo jira jajjabdu. Nullee namni yeroo baalli fuunaaf Booranii immoo harka kennatti rakkabuuf Booran nu kennuuf qophaa'uu jiru. Qophiin jiraatullee qophii jajjabdu. Karaa mootummaa kennaa Oromiyaatti, karaa mootummaa kennaa Itoophiyaatti namichuuf kunuun jirutti yeroo qophii kanarra deeggarsa adda addaatti ciminaan nu bira jetti. Warri miidiyaa, warri mootummaa, warri miti mootummaa hirmaannaa guddaan, saayinii guddaan ardaalee jira ana hariiroo kabaalli fuunutti hirmaatee akka nu waliin ejjetti jishanan kanatti ciminaan waan barbaachisaa waan deeggar adda addaa hordoffiin karaa miidiyaaleeti adda addaatiin akka nu waliin ejjitan dhaamsa guddaa dabarsine. Ana akka ergaa dabarfachuu fedhu jilti tun jil gugurdoo akkuma biyyaattu qaamii mootummaalleen nu bira ejjee akka nu qarqaarfeen qaamii dhaabbileen gargaraa ta'e inni ijoolleen akka nu bira ejjitee nu qarqaartu feen kaanii sabalammiin Itoophiyaa keessa jirtulleen cufu jilti namuyyuu dhowwan qabdu dhuftee nu waliin gammaddee akka nu deeggarta barbaanne. Kaanii uummatii bal'aan Boorana cuftinu uummatii Oromoo sabaaf sablammoonni biyya keessaa biyya laallee jiranii dhuftanii ittiin aadaa tana yoo daawwattan aadaa guddoo tarma keessa jira. Aadaa tana mul'isanii akkasiin addunyaallee mul'attu qaamii miidiyaalleen dhufee dabarsu. Miidiyaan biyya keessa jiran hundinuu akka dhufee nu laalee nu dabarsu. Akka turistiilleen yoo dhufee daawwatee ittiin irra gammade dhowwan qabdu hoota nu waliin gammadaan waliin aajilan nuti isaanii jennaan. Udant naimi, otera dandai.
مداد نايمي amma kan kiyya abba gada borana kura jaarso kuraati abba gada borana torbaatami tokkeesso jettu amma baalli fuunee gooroo gadooma harka qabna gadoomaallee ganni saddeeti bobbaafanne amma baalli kennuu fi waggaa haaraa dhuftan bara 2017 gaaf jigurran dhalaa keessa nagaan baalli kenninaa jechuu nami baalli narra fuudhulleen guyyoo boruu guyyooti amma fiixee dooriiti qophaa'ee jira jechuu. Maqaan kiyya guyyoo boruu guyyoodha. Abbaa fiixee doorii gogeessi Boorana shani. Gogeessi Boorana shanan keessa gogeessi lammaffaati. Gogeessi ambaalli kura jaarsu abbaa gada Boorana gogeessi tokkoffaa irra baalli fuudhaa qophaa'uu jiru. Ji'oota shaniin booda yoo shaniin dudduubatti baalli guyyaa gurran dhala jee gurran dhala irratti fuudha. Aadaan tuni waan Booranni ittiin dhalee dhalchuu haayoon harma kee jirti wanni ittiin Booranii bulan cufa aadaa kan kee jirti jechuudha. Aadaa tan wanni Booranni gulu yaa'ee gulu ganame hojjetuu fi haayootti harma kee jira. Wanni nama sa'illeen ittiin dhalee dhalchu aadaa tanaa jechuudha. Aadaa tana Oromoon sirna keessaa dhalate keessaa guddate afaanumaan haakawwan irraa abaabawwan irraa gara ilmaatti dabarfataa ture jechuudha. Mam nan baalli fuudha qophaa'uu jiru. Dooroo mam yeroo kun darrabba. Namni nurra fuuna abbaa gadaa kura jaarsooti nama galmoo daadhaabuuf qophaa'uu jiru. Yeroon kun yeroo jira jajjabdu. Nullee namni yeroo baalli fuuna Booranii immoo harkeenna tarakkabuuf Booran nu kennuuf qophaa'uu jiru. Qophiin jiraatullee qophii jajjabdu. Karaa mootummaa keenna ka Oromiyaatti, karaa mootummaa keenna ka Itoophiyaatti namichuuf kunum jirutti yeroo qophii kanarra deeggarsa adda addaatti ciminaan nu bira jetti. Warri miidiyaa, warri mootummaa, warri miti mootummaa hirmaanna guddaan, saayinni guddaan ardaalee jira ana hariiroo kabaalli fuunutti hirmaatee akka nu waliin ejjetti jishanan kanatti ciminaan waan barbaachisaa waan deeggar adda addaa hordoffiin karaa miidiyaaleeti adda addaatiin akka nu waliin ejjitan dhaamsi guddaa dabarsine. An akka ergaa dabarfachuu fedhu jilti tun jil gugurdoo akkuma biyyaattu qaamii mootummaalleen nu bira ejjee akka nu qarqaarfeen qaamii dhaabbileen gargaraa ta'e inni ijoolleen akka nu bira ejjitee nu qarqaartu feen kaani saba lammiin Itoophiyaa keessa jirtulleen cufu jilti namuyyuu dhowwan qabdu dhuftee nu waliin gammaddee akka nu deeggarta barbaanna. Kaani uummatii bal'aan Boorana cuftinu uummatii Oromoo sabaaf sablammoonni biyya keessa biyya laallee jiranii dhuftanii ittiin aadaa tana yoo daawwattan aadaa guddoo tarma keessa jira. Aadaa tana mul'isanii akkasiin addunyaallee mul'attu qaamii miidiyaalleen dhufee dabarsu. Miidiyaan biyya keessa jiran hundinuu akka dhufee nu laalee nu dabarsu. Akka turistiilleen yoo dhufee daawwatee ittiin irra gammade dhowwan qabdu hoota nu waliin gammadaan waliin aajilan nuti jennaan. مداد نايمي وتيرا دانداي
مدات نايمي maqaan kiyya abbaa gadaa boorana kura jaarsoo kuraati. Abbaa gadaa boorana 71 keessa jechuudha. Amma baalli fuunee gooroo gadooma harka qabna. Gadoomaallee ganni 8 obbaafanne amma baalli kennuu fi waggaa haaraa dhuftan bara 2017 gaaf jigurran dhalaa keessa nagaan baalli kenninaa jechuun nami baalli narra fuudhulleen guyyoo boruu guyyooti amma fiixee dooriiti qophaa'ee jira jechuudha. Maqaan kiyya guyyoo boruu guyyoodha. Abbaa fiixee doorii gogeessi Booranaa gogeessi Booranaa shani gogeessi Booranaa shanan keessa gogeessi lammaffaati gogeessi ambaalli kura jaarsu abbaa gadaa Booranaa gogeessi tokkoffaa irra baalli fuudhaa qophaa'uu jiru. Ji'oota shaniin booda yoo shaniin dudduubatti baalli guyyaa gurran dhalaa jee gurran dhalaa irratti fuudha. Aadaan tuni waan booranni ittiin dhalee dhalchu kaayoon harma kee jirti wanni ittiin horanii bulan cufa aadatan kee jirti jechuudha. Aadatan wanni booranni gulu yaa'ee gulu ganame hojjatuu fi kaayootti harma kee jira. Wanni nama sa'illeen ittiin dhalee dhalchu aadaa tanaa jechuudha. Aadaa tana Oromoon sirni gadaa kana keessaa dhalate keessaa guddate afaanumaan akaakawwan irraa abaabawwan irraa gara ilmaatti dabarfataa ture jechuudha. Nam nambaalli fuudha qophaa'uu jiru. Dooroo mam yeroo kun darrabba. Namni nurra fuuna abbaa gadaa kura jaarsooti nama galmoo daadhaabuuf qophaa'uu jiru. Yeroon kun yeroo jira jajjabdu. Nullee namni yeroo baalli fuuna booranii immoo harka kennatti rakkabuuf booran nu kennuuf qophaa'uu jiru. Qophiin jiraatullee qophii jajjabdu. Karaa mootummaa kennaa ka Oromiyaatti karaa mootummaa kennaa ka Itoophiyaatti namichuuf kunum jirutti yeroo qophii kanarra deeggarsa adda addaatti ciminaan nu bira jetti. Warri miidiyaa, warri mootummaa, warri miti mootummaa hirmaanna guddaan isaan guddaan ardaalee jira ana hariiroo kabaalli fuunutti hirmaatee akka nu waliin ejjetti jishanan kanatti ciminaan waan barbaachisaa waan deeggar adda addaa hordoffiin karaa miidiyaaleeti adda addaatiin akka nu waliin ejjitan dhaamsi guddaa dabarse. Ana akka ergaa dabarfachuu fedhu jilti tun jil gugurdoo akkuma biyyaattu qaamii mootummaalleen nu bira ejjee akka nu qarqaarfeen qaamii dhaabbileen gargaraa ta'an ijoolleen akka nu bira ejjitee nu qarqaarfeen. Kaan sabalammiin Itoophiyaa keessa jirtullee jilti namuyyuu dhowwan qabdu dhuftee nu waliin gammaddee akka nu deeggarta barbaanna. Kaan uummatii bal'aan Boorana cuftinu uummatii Oromoo sabaaf biyya keessaa biyya laallee jiranii dhuftanii ittiin aadaa tana yoo daawwattan aadaa guddoo harma kee jira. Aadaa tana mul'isanii akkasiin addunyaallee mul'attu qaamii miidiyaalleen dhufee dabarsu. Miidiyaan biyya kee jiran hundinuu akka dhufee nu laalee nu dabarsu. Akka turistiilleen yoo dhufee daawwatee ittiin irra gammade dhoowwan qabdu hoota nu waliin gammadaan waliin
aajilan nuti saniin jennaan. Mudoota naayimi. Oteera daandai. Mudoota naayimi. Maqaan kiyya Abbaa Gadaa Boorana Kura Jaarsoo Kuraati. Abbaa Gadaa Boorana 71 jechuudha. Baalli gooroo gadooma harka qabna. Gadoomaallee ganni 8 amma baalli kennuu fi waggaa haaraa dhuftan bara 2017 gaaf jigurran dhalaa keessaa ninaa jechuudha. Nami baalli narra fuudhulleen guyyoo boruu guyyooti. Amma fiixee dooriiti qophaa'ee jira jechuudha. Maqaan kiyya guyyoo boruu guyyoodha. Abbaa fiixee doorii Gogeessi Booranaa. Gogeessi Booranaa 5. Gogeessi Booranaa 2ffaati. Gogeessi Ambaalli Kura Jaarsoo Abbaa Gadaa Booranaa Gogeessi 1ffaa irra baalli fuudhaa jiru. Yoo shaniin dudduubatti baalli guyyaa gurran dhalaa jee gurran dhalaa irratti fuudha. Aadaan tuni waan dalchu yoon harma kee jirti wanni ittiin datan kee jirti jechuudha. Aadata wanni booranni ganame hojjatuu fi yoo harma kee jira saayilleen ittiin dhalee dhalchu aadaa tanaa jechuudha. Aadaa tana Oromoon sirni gadaa kana keessaa dhalate keessaa guddate afaanumaan akaakawwan irraa abaabawwan irraa gara ilmaatti dabarfataa ture jechuudha. Namni baalli sun fuudhaa qophaa'uu jiru. Dooroo mammi yeroo kun darrabba. Namni nurra fuun Abbaa Gadaa Kura Jaarsooti nama galmoo daadhaabuuf qophaa'uu jiru. Yeroon kun yeroo jiraa jajjabdu. Nullee namni yeroo baalli fuunaaf booranii immoo harka kennatti rakkabuuf booran nu kennuuf qophaa'uu jiru. Qophiin jilatullee qophii jajjabdu. Karaa mootummaa kennaa Oromiyaatti, karaa mootummaa kennaa Itoophiyaatti namichuuf kunum jirutti yeroo qophii kanarra deeggarsa adda addaatti ciminaan nu bira jetti. Warri miidiyaa, warri mootummaa, warri miti mootummaa hirmaannaa guddaan, saayinni guddaan ardaalee jira ana hariiroo kabaalli fuunutti hirmaatee akka nu waliin ejjetti jishanan kanatti ciminaan waan barbaachisaa waan deeggar adda addaa hordoffiin karaa miidiyaaleeti adda addaatiin akka nu waliin ejjitan dhaamsi guddaa dabarsine. Ana akka ergaa dabarfachuu fedhu jilti tun jil gugurdoo akkuma biyyaattu qaamii mootummaalleen nu bira ejjee akka nu qarqaarfeen qaamii dhaabbileen gargaraa ta'e inni ijoolleen akka nu bira ejjitee nu qarqaartu feen kaanii sabalammiin Itoophiyaa keessa jirtulleen cufu jilti namuyyuu dhowwan qabdu dhuftee nu waliin gammaddee akka nu deeggarta barbaanne. Kaanii uummatii bal'aan Boorana cuftinu uummatii Oromoo sabaaf sablammoonni biyya keessaa biyya laallee jiranii dhuftanii ittiin aadaa tana yoo daawwattan aadaa guddoo tarma keessa jira. Aadaa tana mul'isanii akkasiin addunyaallee mul'attu qaamii miidiyaalleen dhufee dabarsu. Miidiyaan biyya keessa jiran hundinuu akka dhufee nu laalee nu dabarsu. Akka turistiilleen yoo dhufee daawwatee ittiin irra gammade dhowwan qabdu hoota nu waliin gammadaan waliin aajilan nuti saniin jennaan.
مدانت نايمي قلتي دادان داي مدانت نايمي amma kan kiyya abba gada borana kura jarso kurati abba gada borana torbata mi tokke so et amma balli fune boro gadoma harka qabna gadoma le gand saddeti obbaafanne amma balli kennu fi wagga ara duftan barkum lama kudani torba gaaf jiguran dhala keessa nagaan baalli kenninaa jechuu nami baalli narra fuudhulleen guyyoo boruu guyyooti amma fiixe dooriiti qophaa'ee jira jechuu maqaan kiyya guyyoo boruu guyyoodha abbaa fiixee doorii gogees gogeessi boorana shani gogees boorana shanan keessa gogees lammaffaati gogeessi ambaalli kura jaarsu abbaa gada boorana gogees tokkoffaa irra baalli fuudhaa qophaa'u jiru yoo shaniin booda yoo shaniin dudduubatti baalli guyyaa gurran dhala jee gurran dhala irratti fuudha. Aadaan tunini waan booranni ittiin dhalee dhalchu kaayoon harmakee jirti wanni ittiin booranii bulan cufa aadatan kee jirti jechuudha. Aadatan wanni booranni gulu yaa'ee gulu ganame hojjatuu fi kaayootti harmakee jira. Wanni nama sa'illeen ittiin dhalee dhalchu aadaa tanaa jechuudha. Aadaa tana Oromoon sirni gadaa kana keessaa dhalate keessaa guddate afaanumaan akaakawwan irraa abaabawwan irraa gara ilmaatti dabarfataa ture jechuudha. Mam nan baalli fuudha qophaa'u jiru dooroo mam yeroo kun darrabba namni nurra fuuna abbaa gadaa kura jaarsooti nama galmoo daadhaabuuf qophaa'u jiru yeroon kun yeroo jira jajjabdu nullee namni yeroo baalli fuuna booranii immoo harkeenna tarakkabuuf booran nu kennuuf qophaa'u jiru qophiin jiratullee qophii jajjabdu karaa mootummaa keenna ka Oromiyaatti karaa mootummaa keenna ka Itoophiyaatti namichuuf kunum jirutti yeroo qophii kanarra deeggarsa adda addaatti ciminaan nu bira jetti warri miidiyaa warri mootummaa warri miti mootummaa hirmaanna guddaan isaan guddaan ardaalee jira ana hariiroo kabaalli hirmaatee akka nu waliin jetti ji shanan kanatti ciminaan waan barbaachisaa waan deeggar adda addaa hordoffiin karaa miidiyaaleeti adda addaatiin akka nu waliin ejjitan dhaamsi guddaa dabarse. Ana ergaa dabarfachuu fedhu jilti tun jil gugurdoo akkuma biyyaattu qaamii mootummaalleen nu birejjee akka nu qarqaarfeen qaamii dhaabbileen gargaraa ta'e inni ijoolleen akka nu birejjitee nu qarqaartu feen kaanii sabalammiin Itoophiyaa keessa jirtulleen cufu jilti namuyyuu dhowwan qabdu dhuftee nu waliin gammaddee akka nu deeggarta barbaanna. Kaanii uummatii bal'aan boorana cuftinu uummatii Oromoo sabaaf sablammoonni biyya keessaa biyya laallee jiranii dhuftanii ittiin aadaa tana yoo daawwattan aadaa guddoo tarma keessa jira. Aadaa tana mul'isanii akkasiin addunyaallee mul'attu qaamii miidiyaalleen dhufee dabarsu miidiyaan biyya keessa jiran hundinuu akka dhufee nu laalee nu dabarsu akka turistiilleen yoo dhufee daawwatee ittiin irra gammade dhowwan qabdu hoota nu waliin gammadaan waliin aajilan nuti isaniin jennaan.
Udant naimi, otera dandai. Udant naimi. Maqaan kiyya abbaa gadaa Boorana Kura Jaarsoo Kuraati. Abbaa gadaa Boorana 71 keessa jettu. Amma baalli fuunee gooroo gadooma harka qabna. Gadoomaallee ganni 8 bobbaafanne. Amma baalli kennuu fi waggaa haaraa dhuftan bara 2017 gaaf jigurran dhalaa keessa nagaan baalli kenninaa jechuun nami baalli narra fuudhulleen guyyoo boruu guyyooti. Amma fiixee dooriiti jira jechuudha. Maqaan kiyya guyyoo boruu guyyoodha. Abbaa fiixee doorii gogeessi Boorana shani. Gogeessi Boorana shanan keessa gogeessi lammaffaati. Gogeessi hambaalli Kura Jaarsoo abbaa gadaa Boorana gogeessi tokkoffaa irra baalli fuudhaa qophaa'u jiru. Ji'oota shaniin booda yoo shaniin duddu gurran dhala jee gurran dhala irratti fuudha. Aadaan tuni waan Booranni ittiin dhalee dhalchu haayoon harma kee jirti wanni ittiin horanii bulan cufa aadatan kee jirti jechuudha. Aadatan wanni Booranni gulu yaa'ee gulu ganame hojjatuu fi haayootti harma kee jira. Wanni nama sa'illeen ittiin dhalee dhalchu aadaa tanaa jechuudha. Aadaa tana Oromoon sirni gadaa kana keessaa dhalate keessaa guddate afaanumaan akaakawwan irraa gara dhimmaatti dabarfataa ture jechuudha. Mam nambaalli sun fuudha qophaa'u jiru. Dooroo mam yeroo kun darrabba. Namni nurra fuudha abbaa gadaa Kura Jaarsooti nama galma daadhaabuuf qophaa'u jiru. Yeroon kun yeroo jira jajjabdu. Nullee namni yeroo baalli fuuna Booranii immoo harka inni tarakabu Booran nu kennu qophaa'u jiru. Qophiin jiraatullee qophii jajjabdu. Karaa mootummaa keenna Oromiyaatti, karaa mootummaa keenna Itoophiyaatti namichuuf kunum jirutti yeroo qophii kanarra deeggarsa adda addaatti ciminaan nu bira jetti warri miidiyaa, warri mootummaa, warri miti mootummaa hirmaannaa guddaan isaan guddaan ardaalee jira ana hariiroo kabaalli fuunutti hirmaatee akka nu waliin jetti jishanan kanatti ciminaan waan barbaachisaa waan deeggarsa adda addaa fi karaa miidiyaaleeti adda addaatiin akka nu waliin ejjitan dhaamsi guddaa dabarse. An akka ergaa dabarfachuu fedhu jilti tun jil gugurdoo akkuma biyyaattu qaamii mootummaalleen nu bira ejjee akka nu qarqaarfeen qaamii dhaabbileen gargaraa ta'e inni ijoolleen akka nu bira ejjitee nu qarqaar kaani sabalammiin Itoophiyaa keessa jirtulleen cufu. Jilti namuyyuu dhowwan qabdu dhuftee nu akka nu deeggarsa barbaanne. Haana uummata bal'aan Boorana cuftinu uummati Oromoo sabaaf sablammoonni biyya keessa biyya laallee jirani. Aadaa tana yoo daawwatu guddoo tarma kee
aadaa tana mul'isanii akkasiin aduu qaamii miidiyaaleen dhufee dabarsu jedha. Miidiyaan biyya jira hundinuu akka dhufee dabarsu jedha. Akka turistii illee yoo dhufee daawwatee ittiin irraa gammade dhoowwan qabdu hootaa waliin ajilannuuti saniin jennaan. Maqaan kiyya Boorana Hura Jaarsoo Huraa Gadaa Boorana torbaatamii tokko keessoo jettu. Amma baalli fuunee gooroo gadoomaa harka qabna. Gadoomaallee gandi 8 obbaafanne amma baalli kennuu fi waggaa haaraa dhuftan bara 2017 gaaf jigurran dhalaa keessa nagaan baalli kenninaa jechuudha. Baalli narra fuudhulleen guyyooti fiixee dooriiti ta'ee jira jechuudha. Maqaan kiyya guyyoo boruu guyyoodha. Abbaa fiixee doorii Gogees Booranaa. Gogees Booranaa shanan keessa Gogees lammaffaati. Gogees Ambaalli Kuraa Jaarsoo Abbaa Gadaa Booranaa balli fuudhaa qophaa'u jiru. Ji'oota shaniin booda yoo shaniin dudduubatti baalli guyyaa gurran dhalaa jee gurran dhalaa irratti fuudha. Aadaan tuni kan Booranni ittiin dhalee dhalchu kaayoon harma kee jirti wanni itti Booranni bulan cufa aadaa kan kee jirti jechuudha. Wanni Booranni gulu yaa'ee gulu ganame hojjetuu fi kaayoo wanni nama dhalee dhalchu aadaa tanaa jechuudha. Mooni keessaa dhalate keessaa guddate afaanumaan akaakawwan irraa gara ilmaatti dabarfataa ture jechuudha. Nam baalli fuudha dooroo mam yeroo kun darrabba. Namni nurra fuun Abbaa Gadaa Kuraa Jaarsooti dhaabuuf qophaa'u jiru. Yeroon kun yeroo jiraa jajjabdu. Nullee nam yeroo baalli fuunaa kennatti rakkabuuf Booran nu kennuuf qophaa'u jiru. Qophiin jiraatullee qophii jajjabdu. Karaa mootummaa kennaa Oromiyaatti, karaa mootummaa kennaa Itoophiyaatti kunum jirutti yeroo qophii kanarra deeggarsa adda addaatti ciminaan nu bira jetti. Warri mootummaa warri miti mootummaa hirmaannaa guddaan isaan ardaalee jira ana areeroo waliin fuunutti hirmaatee akka nu waliin ejjetti ciminaan
waan barbaachisan adda addaa hordoffiin karaa miidiyaalee akka nu waliin hojjetan dhaamsa guddaa dabarse. Ana akka ergaa dabarfachuu fedhu jilti tun jil gugurdoo akkuma biyyaattu qaamii mootummaalleen nu bira ejjee akka nu qarqaarfeen qaamii dhaabbileen gargaraa ta'an ijoolleen akka nu bira ejjitee nu qarqaartu kaanii sabalammiin Itoophiyaa keessa jirtulleen cufu itti namuyyuu dhowwan qabdu dhuftee nu waliin gammaddee akka nu deeggarta barbaanna. Kaanii uummatii bal'aan Boorana cuftinu uummati Oromoo sabaaf sablammoonni biyya keessa biyya laallee jiran dhuftanii ittiin aadaa tana yoo daawwattan guddoo tarma keessa jira kana mul'isanii akkasiin addunyaallee mul'atamii miidiyaalleen dhufee dabarsu miidiyaan biyya keessa jiran hundi nu laalee nu dabarsu akka turistiilleen yoo dhufee daawwatee ittiin irra gammade dhoowwan hoota nu waliin gammadaan waliin aajilan nuti saniin jennaan. Maqaan kiyya Abbaa Gadaa Booranaati. Abbaa Gadaa Booranaa 71 keessa jettu. Gooroo Gadooma obbaafanne baalli kennuu fi waggaa haaraa dhuftan barko. Gaaf jigurran dhalaa keessa nagaan baalli kenninaa jechuun. Nami baalli narra fuulleen guyyoo boruu guyyoo amma fiixee dooriiti qophaa'ee jira jechuudha. Maqaan kiyya guyyoo boruu guyyoodha. Abbaa fiixee doorii Gogeessi Booranaa, Gogeessi Booranaa shani, Gogeessi Booranaa shanan keessa Gogeessi lammaffaati. Gogeessi ambaalli Kuraa Jaartuu Abbaa Gadaa Booranaa Gogeessi tokkoffaa irra baalli fuudhaa qophaa'uu jiru. Ji'oota shaniin booda yoo shaniin dudduubatti baalli guyyaa gurran dhalaa jee gurran dhalaa irratti fuudha. Aadaan tunini waan Booranni ittiin dhalee dhalchu haayoon harma keessa jirti wanni ittiin horanii bulan cufa aadatan keessa jirti jechuudha. Aadatan wanni Booranni gulu yaa'ee gulu ganame hojjetuu fi haayootti harma keessa jira. Wanni nama sa'illee dhalee dhalchu aadaa tanaa jechuudha. Aadaa tana Oromoon keessaa dhalate keessaa guddate afaanumaan akaakawwan irraa abaabawwan irraa gara ilmaatti dabarfataa ture jechuudha. Namni baalli fuudha qophaa'uu jira. Dooroo mamni yeroo kun darrabba. Namni nurra fuun Abbaa Gadaa Kuraa Jaarsooti nama galmoodaadhaaf qophaa'uu jira. Yeroon kun yeroo jira jajjabdu. Nullee namni yeroo baalli fuunaaf booranii immoo harka kennatti rakkabu booran nu kennu qophaa'uu jiru. Qophiin jilatullee qophii jajjabdu. Karaa mootummaa kennaa Oromiyaatti, karaa mootummaa kennaa Itoophiyaatti namichi kunum jirutti yeroo qophii kanarra deeggarsa adda addaatti ciminaan nu bira jetti warri miidiyaa, warri mootummaa, warri miti mootummaa hirmaannaa guddaan isaan guddaan ardaalee jira ana hariiroo kabaalli fuunutti hirmaatee akka nu waliin jetti ji shanan kanatti ciminaan waan barbaachisaa waan deeggar adda addaa hordoffiin karaa miidiyaaleeti adda addaatiin akka nu waliin hojjetan dhaamsa guddaa dabarse. Ana akka ergaa dabarfachuu fedhu
jilti tun jil gugurdoo akkum biyyaattu qaamii mootummaalleen nu birejjee akka nu qarqaarfeen qaamii dhaabbileen gargaraa ta'e inni ijoolleen akka nu birejjitee nu qarqaartu feen kaani sabalammiin Itoophiyaa keessa jirtulleen cufu jilti namuyyuu dhowwan qabdu dhuftee nu waliin gammaddee akka nu deeggarta barbaanne kaani ummatii bal'aan Boorana cuftinu ummati Oromoo sabaaf sablammoonni biyya keessa biyya laallee jiranii dhuftanii ittiin aadaa tana yoo daawwattan aadaa guddoo tarma keessa jira aadaa tana mul'isanii akkasiin addunyaallee mul'attu qaamii miidiyaallee dhufee dabarsu miidiyaan biyya keessa jiran hundinuu akka dhufee nu laalee nu dabarsu akka turistiilleen yoo dhufee daawwatee ittiin irra gammade dhowwan qabdu hoota nu waliin gammadaan waliin aajilan nuti saniin jennaan. Udaan naimi. Otera dandai. Udaan naimi. Maqaan kiyya Abbaa Gadaa Boorana Fura Jaarsoo Furaati. Abbaa Gadaa Boorana 71 jechuudha. Amma baalli fuunee gooroo gadooma harka qabna. Gadoomaallee ganni bobbaafanne amma baalli kennuu fi waggaa haaraa dhuftan bara 2017 gaaf jigurran dhalaa baalli kenninaa jechuun nami baalli narra fuudhulleen guyyooti amma fiixee dooriiti qophaa'ee jira jechuudha. Maqaan kiyya guyyoo boruu guyyoodha. Abbaa fiixee doorii gogeessi Boorana shani gogeessi Boorana shanan keessa gogeessi lammaffaati gogeessi ambaalli Kura Jaarsoo Abbaa Gadaa Boorana gogeessi tokkoffaa irra baalli fuudhaa qophaa'uu jiru. Ji'oota shaniin booda yoo shaniin dudduubatti baalli guyyaa gurran dhalaa jee gurran dhalaa irratti fuudha. Aadaan tuni waan Booranni ittiin dhalee dhalchu haayoon harma keessa jirti wanni ittiin horanii bulan cufa aadaa tan keessa jirti jechuudha. Aadaa tan wanni Booranni gulu yaa'ee gulu ganame hojjetuu fi haayootti harma keessa jira wanni ittiin dhalee dhalchu aadaa tana Oromoon sirni gadaa kana keessaa dhalate keessaa guddate afaanumaan akaakawwan irraa abaabawwan irraa gara dabarfataa ture jechuudha. Nam baalli sun fuudha qophaa'uu jiru. Dooroo mam yeroo kun darrabba. Namni nurra fuuna Abbaa Gadaa Fura Jaarsooti nama galma daadhaabuuf qophaa'uu jiru. Yeroon kun yeroo jira jajjabdu. Nullee nam yeroo baalli fuunaaf booranii immoo harka kennatti rakkabu booran nu kennu qophaa'uu jiru. Qophiin jiratullee qophii jajjabdu. Karaa mootummaa kennaa Oromiyaatti karaa mootummaa kennaa Itoophiyaatti namichuuf kunum jirutti yeroo qophii kanarra deeggarsa adda addaatti ciminaan nu bira jetti. Warri miidiyaa, warri mootummaa, warri miti mootummaa hirmaannaa guddaan saayinii guddaan ardaalee jira ana hariiroo kabaalli fuunutti hirmaatee akka nu waliin ejjetti jishanan kanatti ciminaan waan barbaachisaa waan deeggar adda addaa hordoffiin karaa miidiyaaleeti adda addaatiin
akka nu waliin ejjitan dhaamsi guddaa dabarse. Ana akka ergaa dabarfachuu fedhu jilti tun jil gugurdoo akkuma biyyaattu qaamii mootummaalleen nu bira ejjee akka nu qarqaarfeen qaamii dhaabbileen gargaraa ta'e inni ijoolleen akka nu bira ejjitee nu qarqaartu feen kaanii saba lammiin Itoophiyaa keessa jirtulleen cufu jilti namuyyuu dhowwan qabdu dhuftee nu waliin gammaddee akka nu deeggarta barbaanne kaanii uummatii bal'aan Boorana cuftinu uummatii Oromoo sabaaf sablammoonni biyya keessa biyya laallee jiranii dhuftanii ittiin aadaa tana yoo daawwattan aadaa guddoo tarma keessa jira aadaa tana mul'isanii akka isiin addunyaallee mul'attu qaamii miidiyaallee dhufee dabarsu miidiyaan biyya keessa jiran hundinuu akka dhufee nu laalee nu dabarsu akka turistiilleen yoo dhufee daawwatee ittiin irra gammade dhowwan qabdu hoota nu waliin gammadaan waliin aajilan nuuti saniin jennaan. Udante naimi Otera dandai Udante naimi Maqaan kiyya Abbaa Gadaa Boorana Kura Jaarsoo Kuraati. Abbaa Gadaa Boorana 71 keessa jettu. Amma baalli fuunee gadooma harka qabna. Gadoomaallee ganni 8 amma baalli kennuu fi waggaa haaraa dhuftan bara 2017 gaaf jigurran dhalaa keessa nagaan baalli kenninaa jechuun nami baalleen guyyoo boruu guyyooti amma fiixee qophaa'ee jira jechuudha. Maqaan kiyya guyyoo boruu guyyoodha. Abbaa fiixee doorii gogeessi Booranaa gogeessi Booranaa 5 gogeessi Booranaa 5 keessa gogeessi lammaffaati gogeessi Ambaalli Kura Jaarsoo Abbaa Gadaa Boorana gogeessa qophii irra baalli fuudhaa qophaa'u jiru. Ji'oota 5 booda yoo 5 dudduubatti baalli guyyaa gurran dhalaa jee gurran dhalaa irratti fuudha. Aadaan tuni waan Booranni ittiin dhalee dhalchu kaayoon harma keessa jirti. Wanni ittiin horanii bulan cufa aadaa tan keessa jirti jechuudha. Aadaa tan wanni Booranni gulu yaa'ee gulu ganame hojjetuu fi kaayootti harma keessa jira. Wanni namni ittiin dhalee dhalchu aadaa tanaa jechuudha. Aadaa tana Oromoon sirni gadaa kana keessaa dhalate keessaa guddate afaanumaan akaakawwan irraa abaabawwan irraa gara dhimmaatti dabarfataa ture jechuudha. Namni baalli sun fuudhaa qophaa'u jiru. Dooroo mammi yeroo kun darrabba. Namni nurra fuun Abbaa Gadaa Kura Jaarsooti nama galmoo daadhaabuuf qophaa'u jiru. Yeroon kun yeroo jiraa jajjabdu. Nullee namni yeroo baalli fuunaa Booranii immoo harka kennatti rakkabu Booran nu kennuuf qophaa'u jiru. Qophiin jiraatullee qophii jajjabdu. Karaa mootummaa kennaa Oromiyaatti, karaa mootummaa kennaa Itoophiyaatti namichuuf kunum jirutti yeroo qophii kanarra deeggarsa adda addaatti ciminaan nu bira jetti. Warri miidiyaa, warri mootummaa, warri miti mootummaa hirmaannaa guddaan, saayinni guddaan ardaalee jira ana hariiroo kabaalli fuunutti hirmaatee akka nu waliin ejjetti ji shanan kanatti ciminaan
waan barbaachisaa waan deeggar adda addaa hordoffiin karaa miidiyaaleeti adda addaatiin akka nu waliin ejjitan dhaamsa guddaa dabarse. Ana akka ergaa dabarfachuu fedhu jilti tun jil gugurdoo akkuma biyyaattu qaamii mootummaalleen nu bira ejjee akka nu qarqaarfee qaamii dhaabbileen gargaraa ta'e inni ijoolleen akka nu bira ejjitee nu qarqaarfee kaanii saba lammiin Itoophiyaa keessa jirtulleen cufu jilti namuyyuu dhowwan qabdu dhuftee nu waliin gammaddee akka nu deeggarta barbaanna. Kaanii uummatii bal'aan Boorana cuftinu uummatii Oromoo sabaaf sablammoonni biyya keessa biyya laallee jiranii dhuftanii ittiin aadaa tana yoo daawwattan aadaa guddoo tarma keessa jira. Aadaa tana mul'isanii akkasiin addunyaallee mul'attu qaamii miidiyaallee dhufee dabarsu. Miidiyaan biyya keessa jiran hundinuu akka dhufee nu laalee nu dabarsu. Akka turistiillee yoo dhufee daawwatee ittiin irra gammade dhowwan qabdu hoota nu waliin gammadaan waliin aajilan nuti saniin jennaan. Udon naimi Otera dandai Udon naimi Maqaan kiyya Abbaa Gadaa Boorana Kura Jaarsoo Kuraati. Abbaa Gadaa Boorana 71 jechuudha. Amma baalli fuunee gooroo gadooma harka qabna. Maallee ganni 8 bobbaafanne amma baalli kennuu fi waggaa haaraa dhuftan bara 2017 gaaf jigurran dhalaa keessa nagaan baalli kenninaa jechuudha. Nami baalli narra fuudhulleen guyyoo boruu guyyooti. Amma fiixee dooriiti. Maqaan kiyya guyyoo boruu guyyoodha. Abbaa fiixee doorii gogeessi Boorana 5 gogeessi Boorana 5 keessa gogeessi lammaffaati. Gogeessi ambaalli Kura Jaarsoo Abbaa Gadaa Boorana gogeessi tokkoffaa irra baalli fuudhaa qophaa'uu jiru. Ji'oota 5 booda yoo 5 dudduubatti baalli guyyaa gurran dhala jee gurran dhala irratti fuudha. Aadaan tunini waan Booranni ittiin dhalee dhalchu kaayoon harma keessa jirti wanni ittiin horanii bulan cufa aadaa tan keessa jirti jechuudha. Aadaa tan wanni Booranni gulu yaa'ee gulu ganame hojjetuu fi kaayootti harma keessa jira. Saayilleen ittiin dhalee dhalchu tanaa jechuudha. Aadaa tana Oromoon sirni gadaa kana keessaa dhalate keessaa guddate afaanumaan akaakawwan irraa abaabawwan irraa gara ilmaatti dabarfataa ture jechuudha. Mam nambaalli sun fuudha qophaa'uu jiru. Dooroo mam yeroo kun darrabba. Namni nurra fuun Abbaa Gadaa Kura Jaarsooti nama galmoo daadhaabuuf qophaa'uu jiru. Yeroon kun yeroo jira jajjabdu. Nullee namni yeroo baalli fuunaaf booranii immoo harka kennatti rakkabu booran nu kennu qophaa'uu jiru. Qophiin jiratullee qophii jajjabdu. Karaa mootummaa keenyaa Oromiyaatti, karaa mootummaa keenyaa Itoophiyaatti namichuuf kun jirutti yeroo qophii kanarra deeggarsa adda addaatti ciminaan nu bira jetti. Warri miidiyaa, warri mootummaa, warri miti mootummaa hirmaannaa guddaan, saayinni guddaan ardaalee jira ana hariiroo kabaalli fuunutti
hirmaatee akka nu waliin ejjet jishanan kanatti iminnaan waan barbaachisaa waan deeggar adda addaa hordoffiin karaa miidiyaaleeti adda addaatiin akka nu waliin ejjitan dhaamsi guddaa dabarse. Ana akka ergaa dabarfachuu fedhu jilti tun jil gugurdoo akkuma biyyaattu qaamii mootummaalleen nu bira ejjee akka nu qarqaarfee qaamii dhaabbileen gargaraa ta'e inni ijoolleen akka nu bira ejjitee nu qarqaartu fee kaani sabalammiin Itoophiyaa keessa jirtulleen cufu jilti namuyyuu dhowwan qabdu dhuftee nu waliin gammaddee akka nu deeggarta barbaanna. Kaani uummatii bal'aan Boorana cuftinu uummatii Oromoo sabaaf sablammoonni biyya keessa biyya laallee jiranii dhuftanii ittiin aadaa tana yoo daawwattan aadaa guddoo tarma keessa jira. Aadaa tana mul'isanii akkasiin addunyaallee mul'attu qaamii miidiyaallee dhufee dabarsu. Miidiyaan biyya keessa jiran hundinuu akka dhufee nu laalee nu dabarsu. Akka turistiilleen yoo dhufee daawwatee ittiin irra gammade dhowwan qabdu hoota nu waliin gammadaan waliin aajilan nuti saniin jennaan. Udon tanaimi Otera dandai Udon tanaimi Maqaan kiyya Abbaa Gadaa Boorana Kura Jaarsoo Kuraati. Abbaa Gadaa Boorana 71 jechuudha. Amma baalli fuunee gooroo gadooma harka qabna. Gadoomaallee ganni 8 bobbaafanne baalli kennuu fi waggaa haaraa dhuftan bara 2017 gaaf jigurran dhalaa keessa nagaan baalli kenninaa jechuudha. Nami baalli narra fuudhu guyyoo boruu guyyooti. Amma fiixee dooriiti qophaa'ee jira jechuudha. Maqaan kiyya guyyoo boruu guyyoodha. Abbaa fiixee doorii gogeessi Booranaa gogeessi Boorana 5 gogeessi Boorana 5 keessa gogeessi lammaffaati gogeessi ambaalli Kura Jaarsoo Abbaa Gadaa Boorana gogeessi tokkoffaa irra baalli fuudhaa qophaa'uu jiru. Ji'oota 5 booda yoo 5 dudduubatti baalli guyyaa gurran dhalaa jee gurran dhalaa irratti fuudha. Aadaan tuni waan Booranni ittiin dhalee dhalchu kaayoon harma keessa jirti. Kaayootti harma keessa jira. Ta'illeen ittiin aadaa tanaa jechuudha. Aadaa tana Oromoon sirni gadaa kana dhalatee keessaa guddatee afaanumaan akaakawwan irraa abaabawwan irraa gara ilmaatti dabarfataa ture jechuudha. Darrabba namni nurra fuun Abbaa Gadaa Kura Jaarsooti nama galma daadhaaf qophaa'uu jiru. Yeroon kun yeroo jira jabdu. Nullee namni yeroo baalli fuunaaf booranii immoo harka inni tarkabu booran nu kennu qophaa'uu jiru. Qophiin jilatullee qophii jajjabdu. Karaa mootummaa keenna Oromiyaatti karaa mootummaa keenna Itoophiyaatti namichuuf kunum jirutti yeroo qophii kanarra deeggarsa adda addaatti ciminaan nu bira jetti warri miidiyaa warri mootummaa warri miti mootummaa hirmaanna guddaan saayinni guddaan ardaalee jira ana hariiroo kabaalli fuunutti hirmaatee akka nu waliin ejjetti jishanan kanatti ciminaan waan barbaachisaa waan deeggar adda addaa
ordoffiin karaa miidiyaaleeti adda addaatiin akka nu waliin ejjitan dhaamsi guddaa dabarse. Ana akka ergaa dabarfachuu fedhu jilti tun jil gugurdoo akkuma biyyaattu qaamii mootummaalleen nu birejjee akka nu qarqaarfeen qaamii dhaabbileen gargaraa ta'e inni ijoolleen akka nu birejjitee nu qarqaartu feen kaani sabalammiin Itoophiyaa keessa jirtulleen cufu jilti namuyyuu dhowwan qabdu dhuftee nu waliin gammaddee akka nu deeggarta barbaanne kaani ummatii bal'aan Boorana cuftinu ummati Oromoo sabaaf sablammoonni biyya keessaa biyya laallee jiranii dhuftanii ittiin aadaa tana yoo daawwattan aadaa guddoo tarma keessa jira aadaa tana mul'isanii akkisiin addunyaallee mul'attu qaamii miidiyaallee dhufee dabarsu miidiyaan biyya keessa jiran hundinuu akka dhufee nu laalee nu dabarsu akka turistiilleen yoo dhufee daawwatee ittiin irra gammade dhowwan qabdu hoota nu waliin gammadaan waliin aajilan nuti isanin jennaan. Maqaan kiyya Abbaa Gadaa Boorana Kura Jaarsoo Kuraati. Abbaa Gadaa Boorana 71 keessa jechuudha. Amma baalli fuunee gooroo gadooma harka qabna. Gadoomaallee ganni 8 obbaafanne amma baalli kennuu fi waggaa haaraa dhuftan bara 2017 gaaf jigurran dhalaa keessa nagaan baalli kenninaa jechuun nami baay'uulleen guyyoo boruu guyyooti amma qophaa'ee jira jechuudha. Maqaan kiyya guyyoo boruu guyyoodha. Abbaa fiixee doorii gogeessi Booranaa gogeessi Boorana 5 gogeessi Boorana 5 keessa gogeessi lammaffaati gogeessi ambaalli Kura Jaarsoo Abbaa Gadaa Boorana gogeessi tokkoffaa irra baalli fuudhaa qophaa'uu jiru. Ji'oota 5 booda yoo 5 dudduuba baalli guyyaa gurran dhala jee gurran dhala irratti fuudha. Aadaan tunini waan Booranni ittiin dhalee dhalchu kaayoon harma keessa jirti wanni ittiin horanii bulan cufa aadaa tan keessa jirti jechuudha. Aadaa tan wanni Booranni gulu yaa'ee gulu ganame hojjatuu fi kaayootti harma keessa jira. Wanni nama sa'illeen ittiin dhalee dhalchu aadaa tanaa jechuudha. Aadaa tana Oromoon sirni gadaa kana keessaa dhalate keessaa guddate afaanumaan akaakawwan irraa abaabawwan irraa gara dabarfataa ture jechuudha. Mam nan baalli sun fuudha qophaa'uu jiru. Dooroo mam yeroo kun darrabba. Namni nu rafuun Abbaa Gadaa Kura Jaarsooti nama galma daadhaabuuf qophaa'uu jiru. Yeroon kun yeroo jira jajjabdu. Nullee namni yeroo baalli fuuna Booranii immoo harka inni tarakabu Booran nu kennuuf qophaa'uu jiru. Qophiin jiraatullee qophii jajjabdu. Karaa mootummaa keenyaa Oromiyaatti karaa mootummaa keenyaa Itoophiyaatti nami cuuf kunum jirutti yeroo qophii kanarra deeggarsa adda addaatti ciminaan nu bira jetti. Warri miidiyaa, warri mootummaa, warri miti mootummaa hirmaannaa guddaan isaan guddaan ardaalee jira ana hariiroo kabaalli fuunutti hirmaatee akka nu waliin ejjetti ji shanan kanatti
ciminaan waan barbaachisaa waan deeggar adda addaa hordoffiin karaa miidiyaaleeti adda addaatiin akka nu waliin hojjetan dhaamsa guddaa dabarse. Ana akka ergaa dabarfachuu fedhu jilti tun jil gugurdoo akkuma biyyaattu qaamii mootummaalleen nu birejjee akka nu qarqaarfeen qaamii dhaabbileen gargaraa ta'een ijoolleen akka nu birejjitee nu qarqaartu feen kaani sabalammiin Itoophiyaa keessa jirtulleen cufu jilti namuyyuu dhowwan qabdu dhuftee nu waliin gammaddee akka nu deeggarsa barbaanne kaani ummatii bal'aan Boorana cuftinu ummati Oromoo sabaaf sablammoonni biyya keessa biyya laallee jiranii dhuftanii ittiin aadaa tana yoo daawwattan aadaa guddoo tarma keessa jira aadaa tana mul'isanii akkasiin addunyaallee mul'attu qaamii miidiyaallee dhufee dabarsu fedha. Miidiyaan biyya keessa jiran hundinuu akka dhufee nu laalee nu dabarsu akka turistiilleen yoo dhufee daawwatee ittiin irra gammade dhowwan qabdu hoota nu waliin gammadaan waliin aajilan nuti saniin jennaan. Udonte naimi Ote dadandai Udonte naimi Maqaan kiyya Abbaa Gadaa Boorana Kura Jaarsoo Kuraati. Abbaa Gadaa Boorana 71 jechuudha. Amma baalli fuunee gooroo gadooma harka qabna. Mallee ganni 8 bobbaafanne amma baalli kennuu fi waggaa haaraa dhuftan bara 2017 gaaf jigurran dhalan baalli kenninaa jechuudha. Nami baalli narra fuulleen guyyoo boruu guyyooti. Amma fiixee dooriiti qophaa'ee jira jechuudha. Maqaan kiyya guyyoo boruu guyyoodha. Abbaa fiixee doorii Gogeessi Boorana. Gogeessi Boorana 5. Gogeessi Boorana 5 keessa Gogeessi lammaffaati. Gogeessi ambaalli Kura Jaarsoo Abbaa Gadaa Boorana Gogeessi tokkoffaa irra baalli fuudhaa qophaa'uu jiru. Yoo 5 booda yoo 5 dudduubatti baalli guyyaa gurran dhala jee gurran dhala irratti fuudha. Aadaan tunini waan Booranni ittiin dhalee dhalchu haayoon harma keessa jirti wanni ittiin horanii bulan cufa aadaa tan keessa jirti jechuudha. Aadaa tan wanni Booranni gulyaa'ee gulu ganame hojjatuu fi haayootti harma keessa jira. Wanni nama sa'illeen ittiin dhalee dhalchu jechuudha. Aadaa tana Oromoon sirni gadaa kana keessaa dhalate keessaa guddate afaanumaan akaakawwan irraa abaabawwan irraa ilmaatti dabarfataa ture jechuudha. Nam baalli sun fuudha qophaa'uu jiru. Dooroo mam yeroo kun darrabba. Namni nurra fuuna Abbaa Gadaa Kura Jaarsooti nama galmoo daadhaabuuf qophaa'uu jiru. Yeroon kun yeroo jira jajjabdu. Nullee namni yeroo baalli fuunaaf booranii immoo harka kennatti rakkabuuf booran nu kennuuf qophaa'uu jiru. Qophiin jilatullee qophii jajjabdu. Karaa mootummaa kennaa ka Oromiyaatti, karaa mootummaa kennaa ka Itoophiyaatti namichuuf kunum jirutti yeroo qophii kanarra deeggarsa adda addaatti ciminaan nu bira jetti. Warri miidiyaa, warri mootummaa, warri miti mootummaa hirmaannaa guddaan isaan guddaan ardaalee jira ana hariiroo kabaalliin fuunutti
hirmaatee akka nu waliin ejjet jishanan kanatti dhiminnaan waan barbaachisaa waan deeggar adda addaa hordoffiin karaa miidiyaaleeti adda addaatiin akka nu waliin ejjitan dhaamsi guddaa dabarsine. Ana akka ergaa dabarfachuu fedhu jilti tun jil gugurdoo akkuma biyyaattu qaamii mootummaalleen nu birejjee akka nu qarqaarfeen qaamii dhaabbileen gargaraa ta'e inni ijoolleen akka nu birejjitee nu qarqaarfeen kaani sabalammiin Itoophiyaa keessa jirtulleen cufu jilti namuyyuu dhowwan qabdu dhuftee nu waliin gammaddee akka nu deeggarta barbaanne kaani ummatii ballaan Boorana cuftinu ummati Oromoo sabaaf sablammoonni biyya keessa biyya laallee jiranii dhuftanii ittiin aadaa tana yoo daawwattan aadaa guddoo tarma keessa jira aadaa tana mul'isanii akkasiin addunyaallee mul'attu qaamii miidiyaallee dhufee dabarsu miidiyaan biyya keessa jiran hundinuu akka dhufee nu laalee nu dabarsu akka turistiilleen yoo dhufee daawwatee ittiin irra gammade dhowwan qabdu hoota nu waliin gammadaa nu waliin aajilan nuuti isaniin jennaan. Maqaan kiyya Abbaa Gadaa Boorana Kura Jaarsoo Kuraati. Abbaa Gadaa Boorana 71 jechuudha. Amma baalli fuunee gooroo gadooma harka qabna. Gadoomaallee ganni 8 obbaafanne baalli kennuu fi waggaa haaraa dhuftan bara 2017 gaaf jigurran dhalaa keessa nagaan baalli kenninaa jechuun namni baalli narra fuudhulleen guyyoo boruu guyyooti amma fiixee dooriiti qophaa'e. Maqaan kiyya guyyoo boruu guyyoodha. Abbaa fiixee doorii gogeessi Booranaa gogeessi Booranaa 5 gogeessi Booranaa 5 keessa gogeessi lammaffaati gogeessi Ambaalli Kura Jaarsoo Abbaa Gadaa Boorana gogeessi tokkoffaa irra baalli fuudhaa qophaa'uu jiru. Ji'oota 5 booda yoo 5 dudduubatti baalli guyyaa gurran dhala jee gurran dhala irratti fuudha. Aadaan tunini waan Booranni ittiin dhalee dhalchu kaayoon harma keessa jirti. Wanni ittiin Booranii bulan cufa aadaa tan keessa jirti jechuudha. Aadaa tan wanni Booranni gulu yaa'ee gulu ganame hojjetuu fi kaayootti harma keessa jira. Masaayilleen ittiin dhalee dhalchu tanaa jechuudha. Aadaa tana Oromoon sirni gadaa kana dhalatee keessaa guddatee afaanumaan akaakawwan irraa abaabawwan irraa gara ilmi dabarfataa ture jechuudha. Namni baalli sun fuudhaa qophaa'uu jiru. Dooroo mammi yeroo kun darrabba. Namni nurra fuuna Abbaa Gadaa Kura Jaarsooti nama galmodaadhaaf qophaa'uu jiru. Yeroon kun yeroo jiraa jajjabdu. Nullee namni yeroo baalli fuunaaf Booranii immoo harka innatti rakkabu Booran nu kennu qophaa'uu jiru. Qophiin jiraatullee qophii jajjabdu. Karaa mootummaa keenyaa Oromiyaatti karaa mootummaa keenyaa Itoophiyaatti namichuuf kunuun jirutti yeroo qophii kanarra deeggarsa adda addaatti ciminaan nu bira jetti warri miidiyaa warri mootummaa warri miti mootummaa hirmaannaa guddaan saayinii guddaan
أردالي جرا أنا ريرو خبالي فونت الماتي أكنو ولي نجت جيشانا كانت يمنان وان برباچيزا وان ديگر أددا أردوفين رام إيديالات أدداتي أكنو ولي نجتان أمس قد دبرسي أنا كرجع دبر فتشوف إنه جلتي تنجل جوجردو أكون بياتو قامي موتوم مالين نبرجة يا كنو كاركار فين قامي دابلين غرغرا تاو إني جولين أكا نبرجة تين كاركار فين خاني سبلامين إثيوبيا كي جرتولين شوف جلتينا موجود أوان كابدو لفتين ولين جمدة أكا نودي غرت بربان خاني أمتي بلان بورانا شفتنو أمتي أورومو سبلوموني بيا خيسا بيا لالي جراني لفتاني تنادا تنا يو داوتاني هذا بدو ترمخي جرا هذا تنا ملسانيا كسين الدنيا ملتو قامي ميديا لني دفع دبر سوي ميديا بيجي جلنا ندينو أك دفع نولالن ودبر سوي أك تروستي لين يو دفع دعوته تيني الرقم ما ده أوان أبدو خوتا نوالين جمدا نواليني عاجلا نوتي سنين جنان ودانت نايمي وتيرا دانداي ودانت نايمي أما كان كيا أبغى بورana kura jaarso kuraati abbaa gadaa boorana 71 jechuudha. Baalli fuunee gooroo gadooma harka qabna. Ganni 8 bobbaafanne amma baalli kennuu fi waggaa haaraa dhuftan bara 2017 gaaf jigurran dhalaa keessa nagaan baalli kenninaa nami baalli narra fuudhulleen guyyooti amma fiixee dooriiti maqaan kiyya guyyoo boruu guyyoodha. Abbaa fiixee doorii gogees boorana gogeessi boorana shani gogees boorana shanan keessa gogees lammaffaati gogeessi ambaalli kuraa jaarsu abbaa gadaa boorana gogees tokkoffaa irra baalli fuudhaa qophaa'uu jiru. Yoo shaniin booda yoo shaniin dudduubatti baalli guyyaa gurran dhala jee gurran dhala irratti fuudha. Aadaan tunini waan booranni ittiin dhalee dhalchu haayoon harmakee jirti wanni ittiin horanii bulancuuf aadatan kee jirti jechuudha. Aadatan wanni booranni gulu yaa'ee gulu ganame hojjatuu fi haayootti harmakee jira. Wanni nama sa'illeen dhalee dhalchu aadaa tanaa jechuudha. Aadaa tana Oromoon sirni gadaa kana keessaa dhalate keessaa guddate afaanumaan akaakawwan irraa abaabawwan irraa gara ilmaatti dabarfataa ture jechuudha. Mam nambaalli fuudha qophaa'uu jiru. Dooroo mam yeroo kun darrabba. Namni nurra fuuna abbaa gadaa kuraa jaarsooti nama galmoo daadhaamuuf qophaa'uu jiru. Yeroon kun yeroo jiraa jajjabdu. Nullee namni yeroo baalli fuunaaf booranii immoo harka kennatti rakkabuuf booran nu kennuuf qophaa'uu jiru. Qophiin jilatullee qophii jajjabdu. Karaa mootummaa kennaa Oromiyaatti
karaa mootummaa keenyaa Itoophiyaatti namichuuf kun jirutti yeroo qophii kanarra deeggarsa adda addaatti ciminaan nu bira jetti warri miidiyaa warri mootummaa warri miti mootummaa hirmaannaa guddaan isaan guddaan ardaalee jira ana hariiroo kabaalli fuunutti hirmaatee akka nu waliin jetti jishanan kanatti ciminaan waan barbaachisaa waan deeggar adda addaa hordoffiin karaa miidiyaaleeti adda addaatiin akka nu waliin ejjitan dhaamsa guddaa dabarse. Ana akka ergaa dabarfachuu fedhu jilti tun jil gugurdoo akkuma biyyaattu qaamii mootummaalleen nu bira ejjee akka nu qarqaarfeen qaamii dhaabbileen gargaraa ta'e inni ijoolleen akka nu bira ejjitee nu qarqaartu feen kaanii saba lammiin Itoophiyaa keessa jirtulleen cufu jilti namuyyuu dhowwan qabdu dhuftee nu waliin gammaddee akka nu deeggarta barbaanne kaanii uummatii bal'aan Boorana cuftinu uummatii Oromoo sabaaf sablammoonni biyya keessa biyya laallee jiranii dhuftanii ittiin aadaa tana yoo daawwattan aadaa guddoo tarma keessa jira aadaa tana mul'isanii akkasiin addunyaallee mul'attu qaamii miidiyaallee dhufee dabarsu miidiyaan biyya keessa jiran hundinuu akka dhufee nu laalee nu dabarsu akka turistiilleen yoo dhufee daawwatee ittiin irra gammade dhowwan qabdu hoota nu waliin gammadaan waliin aajilan nuti saniin jennaan. Maqaan kiyya Abbaa Gadaa Boorana Hurraa Jaarsoo Huraati. Abbaa Gadaa Boorana 71 keessa jettu. Amma baalli fuunee booroo gadooma harka qabna. Gadoomaallee ganni 8 bobbaafanne. Amma baalli kennuu fi waggaa haaraa dhuftan bara 2017 gaaf jigurran dhalaa keessa nagaan baalli kenninaa jechuun namni baalli narra fuudhulleen guyyoo boruu guyyooti amma fiixee dooriiti maqaan kiyya guyyoo boruu guyyoodha abbaa fiixee doorii gogeessi Boorana shani gogeessi Boorana shanan keessa gogeessi lammaffaati gogeessi ambaalli Hurraa Jaarsoo Abbaa Gadaa Boorana gogeessi tokkoffaa irra baalli fuudhaa qophaa'u jiru. Ji'oota shaniin booda yoo shaniin dudduubatti baalli guyyaa gurran dhala jee gurran dhala irratti fuudha. Aadaan tunini waan Booranni ittiin dhalee dhalchu haayoon harma keessa jirti wanni ittiin horanii bulan cufa aadaa tan keessa jirti jechuudha. Aadaa tan wanni Booranni gulu yaa'ee gulu ganame hojjetuu fi haayootti harma keessa jira. Waan illeen ittiin dhalee dhalchu tanaa jechuudha. Aadaa tana Oromoon sirni gadaa kana dhalatee keessaa guddatee afaanumaan akaakawwan irraa abaabawwan irraa gara dabarfataa ture jechuudha. Namni baalli sun fuudhaa qophaa'u jiru. Dooroo mammi yeroo kun darrabba. Namni nurra fuun Abbaa Gadaa Hurraa Jaarsooti nama galmoo daadhaabuuf qophaa'u jiru. Yeroon kun yeroo jira jajjabdu.
Nullee namni yeroo baalli fuunaa booranii immoo harka kennatti rakkabu booran nu kennu qophaa'uu jiru. Qophiin jiraatullee qophii jajjabdu. Karaa mootummaa kennaa Oromiyaatti, karaa mootummaa kennaa Itoophiyaatti namni cufu kunum jirutti yeroo qophii kanarra deeggarsa adda addaatti ciminaan nu bira jetti. Warri miidiyaa, warri mootummaa, warri miti mootummaa hirmaannaa guddaan, saayinni guddaan ardaalee jira ana hariiroo kabaalli fuunutti hirmaatee akka nu waliin ejjetti jishanan kanatti ciminaan waan barbaachisaa waan deeggarsa adda addaa hordoffiin karaa miidiyaaleeti adda addaatiin akka nu waliin ejjitan dhaamsi guddaa dabarse. Ana ergaa dabarfachuu fedhu jilti tun jil gugurdoo akkuma biyyaattu qaamii mootummaalleen nu bira ejjee akka nu qarqaarfee qaamii dhaabbileen gargaraa ta'e inni ijoolleen akka nu bira ejjitee nu qarqaartu fee kaanii saba lammiin Itoophiyaa keessa jirtulleen cufu jilti namuyyuu dhowwan qabdu dhuftee nu waliin gammaddee akka nu deeggarsa barbaanne. Kaanii uummatii bal'aan Boorana cuftinu uummatii Oromoo sabaaf sablammoonni biyya keessaa biyya laallee jiranii dhuftanii ittiin aadaa tana yoo daawwattan aadaa guddoo tarma keessa jira. Aadaa tana mul'isanii akkasiin addunyaallee mul'attu qaamii miidiyaallee dhufee dabarsu. Miidiyaan biyya keessa jiran hundinuu akka dhufee nu laalee nu dabarsu. Akka turistiilleen yoo dhufee daawwatee ittiin irra gammade dhowwan qabdu hoota nu waliin gammadaan waliin aajilan nuti saniin jennaan. Udant naimi Otera dandai Udant naimi Maqaan kiyya Abbaa Gadaa Boorana Kura Jaarsoo Kuraati. Abbaa Gadaa Boorana 71 keessa jettu. Amma baalli fuunee gooroo gadooma harka qabna. Gadoomaallee ganni 8 bobbaafanne baalli kennuu fi waggaa haaraa dhuftan bara 2017 gaaf jigurran dhalaa keessa nagaan baalli kenninaa jechuun nami baalli guyyoo boruu guyyooti amma fiixee dooriiti qophaa'ee jira jechuudha. Maqaan kiyya guyyoo boruu guyyoodha. Abbaa fiixee doorii Gogeessi Booranaa, Gogeessi Booranaa 5, Gogeessi Booranaa 5 keessa Gogeessi lammaffaati. Gogeessi Ambaallee Kura Jaarsoo Abbaa Gadaa Booranaa Gogeessi tokkoffaa irra baalli fuudhaa qophaa'uu jiru. Ji'oota 5 booda yoo 5 dudduubatti baalli guyyaa gurran dhalaa jee gurran dhalaa irratti fuudha. Aadaan tuni waan Booranni ittiin dhalee dhalchu haayoon harma keessa jirti wanni ittiin horanii bulan cufa aadaa tan keessa jirti jechuudha. Aadaa tan wanni Booranni gulu yaa'ee gulu ganame hojjatuu fi haayootti harma keessa jira. Wanni nama sa'illeen ittiin dhalee dhalchu aadaa tanaa jechuudha. Aadaa tana Oromoon kana keessaa dhalate keessaa guddate afaanumaan akaakawwan irraa abaabawwan irraa gara dabarfataa ture jechuudha. Namni baalli fuudhaa qophaa'uu jiru. Dooroo mammi yeroo kun darrabba. Namni nurra fuun abbaa
gadaa kura jaarsooti nama galmodaadhaaf qophaa'uu jiru. Yeroon kun yeroo jira jajjabdu. Nullee nam yeroo baalli fuunaaf booranii immoo harka kennatti rakkabu booran nu kennu qophaa'uu jiru. Qophiin jiratullee qophii jajjabdu. Karaa mootummaa keenna Oromiyaatti, karaa mootummaa keenna Itoophiyaatti namichuuf kunum jirutti yeroo qophii kanarra deeggarsa adda addaatti ciminaan nu bira jetti. Warri miidiyaa, warri mootummaa, warri miti mootummaa hirmaanna guddaan, saayinni guddaan ardaalee jira ana hariiroo kabaalli fuunutti hirmaatee akka nu waliin ejjetti jishanan kanatti ciminaan waan barbaachisaa waan deeggar adda addaa hordoffiin karaa miidiyaaleeti adda addaatiin akka nu waliin ejjitan dhaamsi guddaa dabarse. Ana akka ergaa dabarfachuu fedhu jilti tun jil gugurdoo akkuma biyyaattu qaamii mootummaalleen nu bira ejjee akka nu qarqaarfeen qaamii dhaabbileen gargaraa ta'e inni ijoolleen akka nu bira ejjitee nu qarqaartu feen kaani saba lammiin Itoophiyaa keessa jirtulleen cufu jilti namuyyuu dhowwan qabdu dhuftee nu waliin gammaddee akka nu deeggarsa barbaada. Dhowwan qabdu hoota nu waliin gammadaan waliin aajilan nuti saniin jennaan. Udante naimi Otera dandai Udante naimi Maqaan kiyya Abbaa Gadaa Boorana Kura Jaarsoo Kuraati. Abbaa Gadaa Boorana 71 keessa jettu. Amma baalli fuunee booroo gadooma harka qabna. Gadoomaallee ganda bobbaafanne amma baalli kennuu fi waggaa haaraa dhuftan bara 2017 gaaf jigurran dhalaa keessa nagaa jechuu nami baalli narra fuudhulleen boruu guyyooti amma fiixee dooriiti qophaa'ee jira jechuudha. Maqaan kiyya guyyoo boruu guyyoodha. Abbaa fiixee doorii gogeessi Boorana shani. Gogeessi Boorana shanan keessa gogeessi lammaffaati. Gogeessi ambaalli Kura Jaarsoo Abbaa Gadaa Boorana gogeessi tokkoffaa irra baalli fuudhaa qophaa'uu jiru. Ji'oota shaniin booda yoo shaniin dudduubatti baalli guyyaa gurran dhalaa jee gurran dhalaa irratti fuudha. Aadaan tunini waan Booranni ittiin dhalee dhalchu haayoon harma kee jirti wanni ittiin horanii bulan cufa aadatan kee jirti jechuudha. Aadatan wanni Booranni gulu yaa'ee gulu ganame hojjatuu fi haayootti harma kee jira wanni nama sa'ili dhalee dhalchu aadaa tanaa jechuudha. Oromoon sirni gadaa kana keessaa dhalate keessaa guddate afaanumaan akaakawwan irraa abaabawwan irraa gara ilmaatti dabarfataa ture jechuudha. Nam baalli sun fuudha qophaa'uu jiru. Dooroo mam yeroo kun darrabba. Namni nurra fuun Abbaa Gadaa Kura Jaarsooti nama galmodaadhaaf qophaa'uu jiru. Yeroon kun yeroo jira jajjabdu. Nullee nam yeroo baalli fuunaaf booranii immoo harka kennatti rakkabu booran nu kennu qophaa'uu jiru. Qophiin jiratullee qophii jajjabdu. Karaa mootummaa keenna Oromiyaatti, karaa mootummaa keenna Itoophiyaatti namichuuf kunum jirutti yeroo qophii kanarra deeggarsa adda addaatti ciminaan nu bira jetti. Warri miidiyaa, warri mootummaa, warri miti mootummaa hirmaanna guddaan,
ساين قدان أردال جرا أنا أريرو خبالي فونت يرماتي أكن ولي نجت جيشانا كانت يمنان وان برباچيزا وان ديگر أددا أردوفين رام إيديالات أدداتي أكن ولي نجتان أمس قدا دبرسي أنا كرجات دبر فاتشو فدو جلتي تنجل غوغوردو أكون بياتو قامي موتوم مالين نوبرجي أكنو قرقار فين قامي دابلين غرغرا تا إني جولين أكا نوبرجي تي نقرقار فين خاني سبلمين إثيوبيا خي جرتولين شوف جلتي نمو يود أوان قابدو لفتين ولين غمدي أكا نودي غرت بربان خاني أمتي بلان بورانا شفتنو أمتي أورومو سباب سبلوموني بيا خيسا بيا لالي جراني لفتاني تنادا تنا يو داوتن آدا قدو ترمخي جرا خا آدا تنا ملسانيا كسين الدنيا اللي ملتو قامي ميديا اللي دفع دبر سوية ميديا بيخي جران اندنو اكا دفع نولالي نو دبر سوية اك تروستي اللين يو دفع داوته تيني الرقم دي دوان قبدو خوتا نوالي نغمدا نوالي ني آجلا نوتي سنين جنان مدان نايمي وتيرا دانداي مدان نايمي أما كان كيا بغدا بورانا كورا جارسو كوراتي بغدا بورانا ترباتا متوكيسو ات أما بالي فوني غورو غدو ماركا قمنا مالي غند سديتي وبافني أما بالي خنو في وغارا دفتان برهم لما قراني تربا غافا نغام بالي خننا يچو نمي بالي نرفو لني برو غيوتي أما في تدوري تي وباي جرايچو مكان كيا غيو برو غيو هذا أبا في تدوري غوغيس بورانا شاني غوغيس بورانا شانو كيسا غوغيس لما فاتي غوغيس أم بالي كورا جارسو أبا غدا بورانا غوغيس توكو باي ربالي فودا وباو جير جيوت شانين بود yoo shanin dudduubat baallee guyyaa gurran dhalaa jee gurran dhalaa irratti fuudha. Aadaan tunini waan booranni ittiin dhalee dhalchu kaayoon harma jirti wanni ittiin horanii bulancuuf aadatan kee jirti jechuudha. Aadatan wanni booranni gulu yaa'ee gulu ganame hojjatuu fi kaayoo tarma kee jira wanni ittiin dhalee dhalchu aadaa tanaa jechuudha. Aadaa tana Oromoon sirni gadaa kana keessaa dhalate keessaa guddate afaanumaan akaakawwan irraa abaabawwan irraa gara dabarfataa ture jechuudha. Nam namballi sun fuudha qophaa'u jiru. Dooroo mammi yeroo kun darrabba. Namni nurra fuuna abbaa gadaa fuula jaarsooti nama galmodaadhaaf qophaa'u jiru. Yeroon kun yeroo jira jajjabdu. Nullee namni yeroo baalli fuunaaf booranii immoo harka kennatti rakkabu booran nu kennu qophaa'u jiru. Qophiin jiratullee qophii jajjabdu. Karaa mootummaa kennaa Oromiyaatti karaa mootummaa kennaa Itoophiyaatti namichuuf kunum jirutti yeroo qophii kanarra deeggarsa adda addaatti ciminaan nu bira jetti
warri miidiyaa, warri mootummaa, warri miti mootummaa hirmaannaa guddaan isaan guddaan ardaalee jira ana areeroo kabaalli fuunutti hirmaatee akka nu waliin ejjetti jishanan kanatti dhiminnaan waan barbaachisaa waan deeggar adda addaa hordoffiin karaa miidiyaaleeti adda addaatiin akka nu waliin ejjitan dhaamsi guddaa dabarse. Ana akka ergaa dabarfachuu fedhu jilti tun jil gugurdoo akkuma biyyaattu qaamii mootummaalleen nu bira ejjee akka nu qarqaarfeen qaamii dhaabbileen gargaraa ta'e inni ijoolleen akka nu bira ejjitee nu qarqaartu feen kaanii sabalammiin Itoophiyaa jirtulleen cufu jilti namuyyuu dhowwan qabdu dhuftee nu waliin gammaddee akka nu deeggarta barbaanna. Kaanii uummatii bal'aan Boorana cuftinu uummatii Oromoo sabaaf sablammoonni biyya keessaa biyya laallee jiranii dhuftanii ittiin aadaa tana yoo daawwattan aadaa guddoo tarma kee jira. Aadaa tana mul'isanii akkasiin addunyaallee mul'attu qaamii miidiyaalleen dhufee dabarsu. Miidiyaan biyya kee jiran hundinuu akka dhufee nu laalee nu dabarsu. Akka turistiilleen yoo dhufee daawwatee ittiin irra gammade dhowwan qabdu hoota nu waliin gammadaa nu waliin aajilan nuti saniin jennaan. Udon naimi Otera dandai Udon naimi Maqaan kiyya Abbaa Gadaa Boorana Kura Jaarsoo Kuraati. Abbaa Gadaa Boorana 71 jechuudha. Amma baalli fuunee gooroo gadooma harka qabna. Gadoomaallee gandi 8 bobbaafanne amma baalli kennuu fi waggaa haaraa dhuftan bara 2017 gaaf jigurran dhalaa keessa nagaan baalli kenninaa jechuudha. Nami baalli narra fuudhulleen guyyoo boruu guyyooti. Amma edooriiti. Maqaan kiyya guyyoo boruu guyyoodha. Abbaa fiixee doorii gogeessi Boorana 5 gogeessi Boorana 5 keessa gogeessi lammaffaati. Gogeessi ambaalli Kura Jaarsoo Abbaa Gadaa Boorana gogeessi tokkoffaa irra baalli fuudhaa qophaa'uu jiru. Ji'oota 5 booda yoo 5 dudduubatti baalli guyyaa gurran dhala jee gurran dhala irratti fuudha. Aadaan tunini waan Booranni ittiin dhalee dhalchu kaayoon harma jirti wanni ittiin horanii bulan cufa aadatan kee jirti jechuudha. Aadatan wanni Booranni gulyaa'ee gulu ganame hojjatuu fi kaayootti harma kee jira. Wanni nama sa'illeen ittiin dhalee dhalchu aadaa tanaa jechuudha. Aadaa tana Oromoon sirni gadaa kana keessaa dhalate keessaa guddate afaanumaan akaakawwan irraa abaabawwan irraa gara ilmaatti dabarfataa ture jechuudha. Mam nan baalli sun fuudha qophaa'uu jiru. Dooroo mam yeroo kun darrabba. Namni nurra fuun Abbaa Gadaa Kura Jaarsooti nama galmoo daadhaamuuf qophaa'uu jiru. Yeroon kun yeroo jira jajjabdu. Nullee namni yeroo baalli fuunaaf Booranii immoo harka inni rakkabu Booran nu kennuuf qophaa'uu jiru.
qophiin jiraatullee qophii jabdu karaa mootummaa keenna ka Oromiyaatti karaa mootummaa keenna ka Itoophiyaatti namichuuf kun jirutti yeroo qophii kanarra deeggarsa adda addaatti ciminaan nu bira jetti warri miidiyaa warri mootummaa warri miti mootummaa hirmaannaa guddaan jaayinni guddaan ardaalee jira ana hariiroo kabaalliin fuunutti hirmaatee akka nu waliin ejjetti jishanan kanatti ciminaan waan barbaachisaa waan deeggar adda addaa ordoffiin karaa miidiyaaleeti adda addaatiin akka nu waliin ejjitan dhaamsa guddaa dabarse. Ana ergaa dabarfachuu fedhu jilti tunjil gugurdoo akkuma biyyaattu qaamii mootummaalleen nu bira ejjee akka nu qarqaarfeen qaamii dhaabbileen gargara ta'e inni ijoolleen akka nu bira ejjitee nu qarqaartu feen kaani sabalammiin Itoophiyaa kee jirtulleen cufu jilti namuyyuu dhowwan qabdu dhuftee nu waliin gammaddee akka nu deeggarta barbaanna. Kaani uummatii bal'aan Boorana cuftinu uummatii Oromoo sabaaf sablammoonni biyya keessa biyya laallee jiranii dhuftanii ittiin aadaa tana yoo daawwattan aadaa guddoo tarma kee jira aadaa tana mul'isanii akkasiin addunyaallee mul'attu qaamii miidiyaallee dhufee dabarsu miidiyaan biyya kee jiran hundinuu akka dhufee nu laalee nu dabarsu akka turistiillee yoo dhufee daawwatee ittiin irra gammade dhowwan qabdu hoota nu waliin gammadaa nu waliin aajilan nuti saniin jennaan. Udon naimi Ote radandai Udon naimi Maqaan kiyya Abbaa Gadaa Boorana Kura Jaarsoo Kuraati. Abbaa Gadaa Boorana 71 keessa jettu. Amma baalli fuunee gooroo gadoomaa harka qabna. Gadoomaallee ganni 8 obbaafanne. Amma baalli kennuu fi waggaa haaraa dhuftan bara 2017 gaaf jigurran dhalaa keessa nagaan baalli kenninaa jechuun nami baalli narra fuudhulleen guyyoo boruu guyyooti amma fiixee dooriiti qophaa'ee jira jechuudha. Maqaan kiyya guyyoo boruu guyyoodha. Abbaa fiixee doorii Gogeessi Booranaa Gogeessi Booranaa 5 Gogeessi Booranaa 5 keessa Gogeessi lammaffaati Gogeessi Ambaallee Kura Jaarsoo Abbaa Gadaa Booranaa Gogeessi tokkoffaa irra baalli fuudhaa qophaa'u jiru. Ji'oota 5 booda yoo 5 dudduuba baalli guyyaa gurran dhalaa jee gurran dhalaa irratti fuudha. Aadaan tuni waan Booranni ittiin dhalee dhalchu haayoon harmakee jirti wanni ittiin Booranii bulan cufa aadatan kee jirti jechuudha. Aadatan wanni Booranni gulu yaa'ee gulu ganame hojjatuu fi haayootti harmakee jira. Wanni nama sa'illeen ittiin dhalee dhalchu aadaa tanaa jechuudha. Aadaa tana Oromoon
sirni gadaa kana keessaa dhalate keessaa guddate afaanumaan akaakawwan irraa abaabawwan irraa gara ilmaatti dabarfataa ture jechuudha. Nam nambaalli sun fuudha qophaa'uu jiru. Dooroo mammi yeroo kun darrabba. Namni nurra fuuna abbaa gadaa fuula jaarsooti nama galmoo daadhaabuuf qophaa'uu jiru. Yeroon kun yeroo jira jajjabdu. Nullee namni yeroo baalli fuuna booranii immoo harka kennatti rakkabu booran nu kennu qophaa'uu jiru. Qophiin jiraatullee qophii jajjabdu. Karaa mootummaa keenyaa ka Oromiyaatti, karaa mootummaa keenyaa ka Itoophiyaatti namichuuf kunum jirutti yeroo qophii kanarra deeggarsa adda addaatti ciminaan nu bira jetti warri miidiyaa, warri mootummaa, warri miti mootummaa hirmaannaa guddaan saayinni guddaan ardaalee jira ana hariiroo kabaalliin itti akkuma biyyaattu qaamii mootummaalleen nu bira jee akka nu qarqaarfeen qaamii dhaabbileen gargaraa ta'u inni ijoolleen akka nu bira ejjitee nu qarqaartu feen kaani sabalammiin Itoophiyaa keessa jirtulleen cufu jiltii namuyyuu dhowwan qabdu dhuftee nu waliin gammaddee akka nu deeggarta barbaanne kaani ummatii bal'aan Boorana cuftinu ummati Oromoo sabaaf sablammoonni biyya keessa biyya laallee jiranii dhuftanii ittiin aadaa tana yoo daawwattan aadaa guddoo tarma keessa jira aadaa tana mul'isanii akkasiin addunyaallee mul'attu qaamii miidiyaallee dhufee dabarsu miidiyaan biyya keessa jiran hundinuu akka dhufee nu laalee nu dabarsu akka turistiilleen yoo dhufee daawwatee ittiin irra gammade dhowwan qabdu hoota nu waliin gammadaan nu waliin aajilan nuti saniin jennaan. Udonte naimi Ote da dandai Udonte